Ashama harka fuunee jirra jirtu akkam nagaa qabdu nageenya keessan badhaadha nagaa kooti galata rabbii haalaaf lafa jirtanitti nageenya ilma rabbii isiniif haa baay'atu isiniin jedha obbolaa koo akkamiin turtan akkamiyyoo nageessanii ana bira hundinuu nagaadha isinoo akkamiin jirtu isiniin jechuu barbaada. Waan jechuu barbaadu irra waa'ee obsaati irratti waa xiqqoo ishee dubbachuu fedha. Obsa. Obsi kun maali yoo jettanii karaa hedduu obsa hin qabnu obsa namni obsa hin qabu irra caalu jechuutiin ni danda'ama. Maaliif sababa hojiitiin ta'uu danda'a, sababa jiruuf jireenya ofiitirraan ta'uu danda'a, sababa bultiitirraan ta'uu danda'a, sababa hiriyaatirraan ta'uu danda'a. Sababa hedduudha. Sababa hedduudhaan haala jireenyaa keessatti jireenya dachee kanarra bu'aa bahii hedduu qaba. Maaliif rakkoo hedduutu jira. Yoo jabaattee obsitee irra hin tarkaanfanne, yoo jabaattee irra darbuuf hin dhidhiitanne jireenyi dachee kanaa karaa hedduu gufuu baay'ata. Gufuutu baay'ata waan ta'eef gufuu kana immoo kanarra nama dabarsuudha Rabbi. Namni kamuu gufatu malee hin milkaa'u. Namni kamuu gufatu malee rakkatu malee waa tokko ta'u malee irra darbeetuyyuu milkaa'uutti hin danda'u. Isas immoo maaliif gufuu nama yoo dhoofte yookiin rakkoon tokko yoo namatti dhufe yookiin mudannoon tokko yoo nama mudate duubatti deebi'uu miti adeemsa san itti fufuudha. Karaa irra dhaabatanii deemuuf jira sun karaa sun karaa sirrii yoo ta'e wanni nama sodaachisu hin jiru waan ta'eef obsaan itti deemuudha. Garuu waagaa nama kaffalchiisa. Gatiin kaffaluun immoo xiqqoo ni ulfaata. Baay'inaan obsa nama fixachiisa. Adeemsa tokko hojii tokko irratti obsa yoo hin qabaanne waa tokko gochuudhaaf obsa yoo hin kaane jabina yoo hin qabaanne waan kamuu bira hin ga'ani waan kamittuu hin milkaa'an. Obsaadha kan barbaachisu obsa. Obsi kun immoo gosa baay'eedha. Obsi daangaa darbe immoo obsi gaafa obsa san immoo fixatanii bakka bakka amma xiggee dirasiitti obsanii gaafa dadhaban abdii nama kutachiisa. Obsi kun yoo baay'ate namarra taree innumti yoomuu nama dadhabsiisa ofumaanuu abdii sun abdii nama kutachiisa jechuudha obsi kunuyyuu. Kanaafuu obsa kanarratti maaliif jabina jabina qabaachuudha. Rabbiin kadhachuudha. Gaaf tokko yoo gufattee, gaaf tokko yoo rakkattee, gaaf tokko yoo haarte, haari sun akka darbu beekuudha. Gaaf tokko yoo dhabde, dhaba san immoo akka deebite argattu beekuudha. Gaaf tokko yoo gaddite, gaddi sun akka darbee gammachuu argitu beekuudha. Gammachuun illee akkasuma immoo guyyaa akka malee gammadde illee immoo deebi'een illee gadda akka qabu beekuudha. Kana hundarratti obsa yoo hin qabaanne namni kamuu deemee bakka karoorfate bakka kaayyoo laphee isaa keessaa qabu san bira gahuuti inni ulfaata. Obsa yoo hin qabaanne. Maaliif obsa kanarratti immoo kaa gizee hundayyuu jechuudha. Wanna barbaadde ta'e wanna barbaadde wanna barbaadde sirratti haa raawwatamu wanna barbaadde gufuun barbaadde si haa dha'u dadhabbii barbaadde dadhabi hojii akka barbaadde hojjedhu milkaa'uu illee dhabi boru akka milkooftu yaadadhu. Obsa qabaannaan boru waan dhabde hundaa dachaadhaan akka argattu beekudha. Garuu immoo milkooftellee obsa yoo hin qabaanne duubatti si harkaa deebi'uutii mala. Waan argatte sun duubatti si harkaa deebi'uutii mala. Obsa yoo hin qabaanne jechuudha. Milkooftee milkii sanarra dhaabattee bar obsa yoo hin qabaanne tarii innuu gufuu qabaachuutii danda'a. Innuu maalumtiyyuu si dadhabsiisuutii danda'a. Kanaafuu yoo rukutamte, yoo gufatte, yoo kufte, yoo kaate deemtee bakka yaadde san gaafa geessee isarra dhaabatte waa dabarsite sun jabina keeti jechuudha. Jabina siif ta'a. Jabinaan irra dabartee bakka san ga'uu hin dagatin jechuudha. Kanaafuu maaliif gizee tokko tokko yoo dukkanni dhufu yoo dukkanni dhufu dukkanni nama sodaachisa. Akka waan ifee mul'anne yookiin akka waan bari'ee barii hin argine namatti fakkaata. Gaafa bari'e immoo akkasuma dukkanni sunillee dukkanni biraa hin dhufa. Kanaafuu maaliif jireenya dachee kanarraa akkasitti taraa wal jijjiira dabareedha wal jijjiira. Dabaree isaa san eeggachuudha. Obsaan dabaree kun yoo darbe kun akka dhufu maddiitti beektee obsuudha. Kanaafuu gufattee gufuu sanarra dabartee bakka gaarii akka geessu galma gaarii akka geessu yaadachuudha. Kanaafuu abdii kutuun gaafa gadditee gaddi sun akka waan hin dabarreetti ilaaluu Gaafa nam tokko wal lolte nama saniin akka waan hin araaramneetti ilaaluu, gaaf tokko immoo nama tokko yeroo jaalala dhugaa qabaatte nama saniin akka waan walitti hin buune, akka waan gufuu sitti hin dhufneetti yaaduu dhiisuudha. Maaliif hunduu gufuu qaba? Jireenya gufuu hin qabne dachee kanarra waan hin jirreef jechuudha. Maaliif waggaa baay'ee jaallattee guyyaa tokko kaatee wal loluu ni dandeessa. Gaafsan abiddatti of kennuu, gaafsan jireenya hin taane keessa yaaduu, waan hin taane gochuu, bakka maleetti kufuu, suus hin taane keessa seenuu ni ulfaata. Maaliif obsa yoo qabaate namni ishii ganama karoorfate san hunda isaa keessatti ilaallachaa obsa saniin bakka garaa isaa san ga'a jechuudha. Immoo maaliif namni tokko milkaa'aa ta'ee karaarra odoo deemaa jiru gaaf tokko kan inni abdatee inni ka'ee milkii isaa sun karaarra jiru sun harkaa badee mul'achuutii danda'a. Maaliif gaafa inni bade immoo isa bade san yaadachuu, isa bade san canqamuu odoon ta'a obsuudhaan bira darbu, karaa irraa deebite san akka itti fuftu yaadachuu, karaa irraa gufatte san, garaa irraa kufte san, karaa san irra dabartee akka deemtu gufuu malee yaadu, deebi'ellee gufuu sun akkasi dha'u ta'e ammallee obsaan itti deebite yaalu, akkasitti irra darbuudha maleeyyuu gaafuma yoo aarte kaatee yaada hin taane, yaada badaa murteessuu, gaafuma waan tokko dhabdee, gaafuma gaddite, gaafa gammadde akka waan wanni tokko hin dhumneetti ilaaluu dhiisuudha. Hundumtuu gufuu qaba. Hundumtuu rakkoo qaba. Hundumtuu bu'aa bahii hedduu qaba. Kana qixxee immoo irra darbuutiin kan danda'amu obsa. Obsa qabaachuudha. Obsi waan kamiyyuu daangaa kamuu cabsa. Gufuu kamuu cabsa. Allayyaa kamuu si fuulduraa dhoksee dindila sii kaa'ee dindila saniin ceeta. Wanni si nyaachuudhaaf, wanni si kuffisuudhaaf, wanni karaa hedduu jireenya kee nagaa kee booressuuf ka'u gaafa obsa qabaatte sirra darba. Hundumayyuu keessa dabarta taate odoon arginu odoomtuu sitti hin dhaga'amin keessa dabarta. Kanaafuu obsaaf jaalala nuuf haa kennu Rabbiin isiniin jedha. Waa'ee obsaatirraa amma tana dubbadhee guyyaa Abiraam walitti deebinutti yoon dogoggoree dhiifama isiniin jedha. Nagaan naaf tura, turtii gaarii.